نسوبيني والجاللا نقماني ورسسبو كل مالي توما بيقو قراني أنت اللي نسوبيني يا بيبي نميدي نركب ويا جلالي أتينا جباتوس أنسران كتن هما باء takka gurrallaan si dhiisuuf haamilee sirraan babbalaaq kan na keessa jiru jaalalli kee hin baane ati na diddullee tas'an sin dhiifne osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koo hin dhaabne sitti cimseen atis hin fullaane gara jabinaane yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaani biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftellatte baasuuf abaaboosaa geettee fireessitee mul'isuuf callaasa. Akabala safo, utegana nyatwe. Akajala fo, uketi walbago. Akabala safo, utegana nyatwe. Akajala fo, uketi walbago. Garuu ittiin fufne gabaaba umriinsaa kan abaabuuf turte ni dhufe maseensaan namni maqaan namaa kan hojiinsaa bineensaa kan hamaan jiraatu godhatee hojiisaa hojiin agarsiise nurra dandeettiisaa xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosaa qopheessanii dhaaban dhaabuuf guddina isaa ati ni jaalatamte siin galle keessisaa kan argina qofa bu'aa bayii isaa wanti xiqqoon tokkoo yoo badu si aarsa hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansaa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa sitti daantaan taane mancoon bu'aasa hama xiqqoo takkaan buqqifte hiddasa. Waan xiqqoo dhageette guddaa balleessite jaalala ijoollummaa teenya maseensite biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite onnee sii banamte qilleensa dhoofsite akkam fayyinetti daran madeessite. Osoo dhugaan ta'ee jijjiiramuun kan kee osoo sitti gafee an ofitti beeke silaa sittiin aaru garaan koo si qeeqee osoo nu batin dhugaa fi dhalatti hamaan na jijjiiramte osoo addan baasin waanuma nattis himan odeessinaan sitte. Jaalala garaarsine bultii jaarree firiitti goone guddoodha firti abdatee jiruuna wajjin fuullaa taate otuu mannaatiin nagantee tuyitanaa kakka yookiinse deeluwaa bidaashitti nafuu deebimaan koo akkaan yaa'ee. Karra kee cufattee fagaattus na jala ati maseensitus biqiltuu jaalala ani hin buqqisu haateetti onnerra achumatti eegseen kunuunsaa jiraadha si jaalachus baadhu yoomuu si yaadadha kalee qofaa miti har'as an sin jaalladha maquma keetiinin jaalala yaadadha biqiltuu jaalalaa kophaa kunuunfadhu abaabus yoo hafte sirnaanin eeggadha jaalala yoo jedhan isheen si yaadadha of keessattis laalee siin obsaa jiraadha amma sittaniin an biqiltuun goysu amma umrii kootii na waliin yaateessu anuma wajjin hanga boolla seentu lubbuun hanga jiru isheen hin buqqaatu. Koma si jaalatu keessaa tokko anaani eenyu abbaan hiree eenyu sitti aanaa halkan googa'u ciisee si yaadaani. Atina pimpene bebe, kopa lukupsada. Anbikan sikai, oso bete. Irifata sila lafakate. Iyong gajise, iriban kaba.
dammaqee kophaa haasa'u. Siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti murakkadhe osuma si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe. Gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mararoo yaadu itti minaan jedha kan ta'e yaadu. Natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye afaan baasee sitti isaan of dadhabnaan jijjiire kallattii. Rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti. Halkan gaafa sanaa nagaan rafaa bule tanawwee argadhe jedheen boonee koore. Barbaadeen si arge erga bulee oole fuula kan kee ilaaleen jedhe faalree tole. Dubbii afaan keetii dhaga'uuf bolole. Akkuma si argeen siin jedhe nagaa fufeessi gaafadhe dubbiftee xalaa. Dubbise naan jennaan deebiin hoo maal ta'a jedhessi gaafadhe rirrifachaanaa afaan kan koo gugaa arrabaan ta'a. Ati ni cal'ifte deebii naaf hin laanne osoo maan jedhin gaafa saddaan deemne gaafas qofaa miti bara lakkoofsiif. Waljalanaa nugumaanii warsasaboo kole maalee tuuma beekoo garaanii anjalli deena subiini waljalanaa. Osoo of hin beekin sammuu daa'imaatiin osoo hin gaamarin onnee kichuusaniin osoo hin guyyaa'in umrii ganamaatiin na keessa biqilte firii jaalalaatiin. Anis of hin barre guyyaatti na seentu dhaabatu tolfattee gaafati qubattu onneetoo keessatti yoo ati biqiltu. Osoo ani argin keessi onnee kootii biqiluu natti hime firiin jaalala keetii kufuu koo natti hime keessi sammuu kootii wareeramee cabee jaalala kan keetiin. Anillee dhageenyaan gurruma sammuutiin gaqqabee hubannaan gorsa sammuu kootii kunuunsuu eegale biqiltuu jaalala keetii kunuunseen guddise bishaan obaaseetiin. Si qofatti hin dhiifne hanga warra keetii qaamatti fudhadhe jaalladhee kabajeetii. Akkuma guddattuun biqiltuun jaalalaa natti qaadhube gaafiin garagaraa. Biqiltuu jaalalaa maa kophaa guddiftaa jaalalli gam tokkoo bu'aan qabu beektaa maalumaaf kophaa kee jaalalaan gubattaa. Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas deddeebisee otoon si yaadu ani ribanna bee halkan na dheeratee dafee kan si ergu naaf jecha gabaabbatee. Jecha sammuu kootii gaaffii garaa kootii deebii kennuuf ta'e hanga humna kootii ibsachuu barbaade yaada dhuunfaa kootii rakkoo qooduu fedhe afaan baasee sitti. Onneen koo si feeti baay'ee si jaalatti ammoo si dhuggitu baay'ee si sodaatti waan biraatiif miti baay'ee si kabajji afaan na lugaama hin dubbadhu sitti baay'ee si rakkadhe fala dhabeetti. Osoo si dheebodhuu hamaan jiraatu godhatee hojiisaa hojiin agarsiise nurra dandeettiisa. Xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosaa qopheessanii dhaaban dhaabuun guddina isaa. Ati ni jaalatamte siin galle keessisa kan argina qofa bu'aa bayii isaa
wanti xiqqoon tokko yoo badu si aarsa. Hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa. Sitti daantaan taane mancoon bu'aasa hama xiqqoo takkaan buqqifte hiddasa. Waan xiqqoo dhageettee guddaa balleessite. Jaalala ijoollummaa teenya maseensite. Biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite. Onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte. Akkam fayyinetti daran madeessite. Oh, yeah,